أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Walaloo gabaabduu shamarran biyya Arabaatiif. Jiruu gadadoo jijjiiruuf biyya namaa dhuftanii, kilooriksiin isin cicciree fooqa irraa kuftanii, duugdi keessan hojiin citee boqannaa malee bultanii, akka shaamaa guggubachaa qaamaan itti dhumtanii, boru keessaa baanaaf jecha abdiidhaan jiraattanii, akkasin maatiif biyya rakkataa gargaartanii, beelaa dheebuu hunda sabbataan hidhattanii, yoomuu hin dagatamu galanni kan keessani. Waa'een keessan guddaadha ammaan jedhee barreessa. Isintu ilmaan dhalee hayyuu biyyaaf qopheessa. Isintu utubaa ta'ee diinii keenya jabeessa. Isintu garee ijaaree barnoota diin barsiisa. Isintu rakkataa gargaaree sammuu nama si'eessa. Taatanii lafee dugdaa kayrii hundaaf miseensa. Rabbiin isin haa kaayatu jaannata al-firdaus keessa. Hunda dubbadhee fixuuf yerootu na daangessa. Dhiisuu irra jedheetii yaada xinnoo barreessa. Erga Rabbiin na taasise dubbachuudhaaf ogeessa. Fedhii Rabbiitiin malee namni marti waa waa odeessa. Waan Rabbiin namaaf laaffise namni martuu barreessa. Ana obboleessa keessan, amilee koo jabeessa. Badii koo natti himaa, gorfadhaa, na sirreessa. Fuula keessan bareedaa burcuqqoo fakkaatu, dhaabbata keessan duraan harooressa fakkaatu, isinirraa fixee kunuu alagaan osoo nyaatu, haadha dhalte biyyaa osoo onneen rarraatu, maal godhan, jireenyi akka fedhan hin taatu, rakkoof jettanii malee ilmoon haadharraan baatu, ergamtuu namaa taatee dhiiga ishee ormi hin nyaatu, waan hin dandeenye baattee hallayyatti hin rarraatu, meeqa bahee hafee lammii koo na haa nyaatu, hanga jiran lubbuudhaan seenaan namarraan baatu, jiruudhaaf biyyaa bahee namni yoo biyyee nyaatu, wallaahi lubbuun kan koo fidaa keessan haa taatu. Osoo hawwituu jireenya sagalee gaarii qabu, bu'aaf bayii keessatti kaayoon kan keessan yoo cabu, abdii familiin namaa hundi yoo karaa dabu, hunda caalaa kan onneen koo itti na dadhabu, nama qabsoo jireenyaa keessatti gufatee cabu, ijji koo imimmaani danda'ee of hin qabu. Wanti jedhu gabaabsee, Rabbii koo na dhageessaa, bakkaa fi akka hin qabnu nuti ilmaan hiyyeessaa, nutti hin jabeessin gooftaa amrii harka kee keessaa, du'aa fi jireenya illee biyyuma keenya keessa nuuf taasisi yaa Rabbi, kanan sitti odeessa. Akka nu hin ajjeefne du'a ulaa diigessaa, akkuma seeneen kanafu boolla qotamte keessa, yaa Rabbi, hanga yoomii dhibee kana nurra keessa? Rahamata keetiin nu laali, rahamata keetiin nu laali, nuti harka qal'eessa. Yaa obboleewwan koo, du'aa hima jabeessa, akka dafnee tarkaanfannu qormaata kana keessa. Nama meeqatu kufee meeqa qabxii galmeessa, meeqa incomplete godhee Rabbi asii geggeessa, meeqatu badii isaatiif Rabbii isaatti deessa? Yaa obboleettii akiraa, atis yaa obboleessa, abdiin kutatinaa, du'aa hima jabeessa jedhee asumarratti yaada koo gabaabsa. Barreessaan walaloo Muzee Ilma Baalee, kan beeku na beeka, inni na wallaale gaafatee haa baru miidiyaarra laalee, jaalalaan of qaruuf sammuu jibbaan faalee dhufee haa baratu namni na wallaale. Galatooma.